dachane kan guddatte jirti maqan nyaata maqan walleeysan darri isaanii tuffidite hammeen isaanii jinfadite diigaa stop kana dhaabuu danda'uu qabna jechuudha maaliif nuti biyya hundaaf taatu jaaruu barbaadna waa'ee Oromoo fi Itoophiyaa waliin dha'u Oromoon Itoophiyaa jibbee hin fincille miidhaa Itoophiyaan fiddu jibbee fincille dhaggeeffadha nuyi Itoophiyaa jibbineen fincille kaleessaas nuyi Amaara jibbineen fincille Tigree jibbineen fincille Oromoon kan fincille miidhaa maqaa Itoophiyaatiin irra gahu ifirraa cabsuudhaaf har'ammoo dirqamni Oromoo akeekni Oromoo kan ta'uu qabu Itoophiyaan nullee miti nama biraallee hin miine nuumaa miti nama biraallee hin miine jaaruma har'a Itoophiyaan kaleen miidhaa turte sun harka nama keenyaatiin nullee miidhuu jirti sababni kaanillee miidhuu jirti jechuudha gama lamaan kasaaraa keessa jirra miidhaa gamlamaa keessa jirra jechuudha gama tokkoon Itoophiyaa qabatanii numa miidhuu jira ijoollee nu keessa bayan gama kaaniin maqaa keenyaan immoo mootummaa Itoophiyaa qabatanii sabaaf sablammii miidhaa jiran kun hariiroo nuun sabaaf sablammii wajjin qabnu baay'ee miidhaa jira jechuudha kanaaf walitti ni araarama Itoophiyaa fi Oromoon wanni wal lolchiise sirna abbaa irree dhufaa dabra aangoo qabatee maqaa saba tokkootiin uummatoota nyaatu jechuudha an marsaa dabaree sirriitti meera ejjannoo biyya wanni Oromoo ta'u wanni sabaaf sablammii biyya saniitiif ta'u biyya faffacaasanii deemu miti Itoophiyaan amma jirtuun faca'anii sirna mootummaa Itoophiyaadhaa kan walqixxummaan bilisummaan wal kabajni keessa jiru jaaruun ni danda'ama jechuudha waliigalatti waa'ee ijoollee abaa'ootiin kakaaftan ijoollee abaa'oo isin jedhan kun qeerroo bakka keessanitti isin dhiibdanii dhuftan kijiba finxaalee maal jedhan kun marroon isoo taate bara meeqa dura nama qabsoodhaa ba'e garaagarummaa tarsiimoodhaa qabaachuu dandeenya wanni garuu ifa ta'uu qabu marroo ta'ee zammana kaasee kan bosonan galchee dogongora badii siyaasaa Finfinnee irratti Abiyyi Ahmadii fi tuunni isa marsee harka dha'uuf raawwate hanga wanti akiiloo jedhamtu karaa deemutti Oromiyaatti nageenyi hin jiraatu Amaarri nageenyi hin jiraatu Tigreen hin jiraatu Somaaleen Moqodishoo illee nagaan argattu rakkoon guddaan gamba Afrikaadhaa kaleessa sarras masaraa kana kan hoggaan jiru masaraa haaraa ijaaruutti ka'e qaalichi akkasii miti sirna bulchiinsaa Finfinnee keessa jiru jechuudha Finfinnee karaa deemsuun Finfinnee eemaruun Finfinnee sirreessuun nagaa Baardaariifis nagaa Maqaleetiifis ka Jijjigaatiifis ka Hawaasaatiifis ka Moqdishootiif illee barbaachisaa jechuudha rabbiin waan godhan laal Tigree wal walchiisan Amaara wal walchiisan Oromoo wal walan Somaalee itti baqannee keessa jiraachaa turellee diinuu godhe no nuti uummanni Somaaleetis galata nurraa qaba bara gaafa biyya keenya irraa ari'amne abboonni keenya abbootu ni beeka isaan keessan baqan wanni bishaan rabbi uume nuufillee isaaniifillee ni gahe akka isaaniif fayyaditti akka nuu fayyaditti tolchuu dandeenya wanni humnaan iyya babaasuuf hin jiru humnaan iyya babaasuuf mangistuufis hin taane maqaa keenyan immoo kun hayyamamuu qabu jechuudha kanaaf Itoophiyaa dimokiraatota ka haqa Oromoodhaa eegu ta kabaja Oromoodhaa eegu ta haqa Amaaraa eegu haqa Somaalee eegu haqa Harariidhaa eegu ni ijaarra ni dandeenya lakkoofsa namaa qabna qabeenya qabna roorrifamne beeyna wanni nama biraa roorrifnuuf hin jiru jechuudha kanaaf sirni amma jiru kun sirna Oromoo akka malee miidhaa jiru sirna sabaaf sablammii maqaa Oromootiin miidhaa jiru waan ta'eef miidhaa kana akka dhaabu dirqisiisuu ka danda'u Oromoodha isinitti himu look sirna kan nuti angorra kaa'e I take personal responsibility naatu murteesse more than anybody else angorra isaan kaa'uudhaaf rakkoo Oromoo fi uummata Itoophiyaa irra ga'uu illee itti gaafatamummaa qabna jechuudha sirna kana sirreessine uummanni biyya sanii nagaa akka argatuuf hafuura akka baafatuuf karatti deebisuun sirreessuun beekama jarri kun sirraa hin danda'a last call jallaan ibidda jala yoo keessa takkaan ni hiriira takkaa baqeet bada lama ala ni jiru jechuudha kan karaan jiru galatooma